yaa nama jaalatamaa osoo deemtuu du'aayin tun sibira geesse. Aaminis jii sheeris godhi. Khayrii ati firraa quban qabne hunda rabbi sheeris yaa godhu. Rabbiin isin haa gammachiisu. Bismillah wassalaatu wassalaamu ala ashraf al-anbiyaa wal-mursaliin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Guyyaa har'a keessa jirtu kana keessatti, sa'a amma keessa jirtu kana keessatti yaa nama viidiyoo tana laalu jirtu. Ammatti rabbi si haa gammachiisu. Du'aayii ta'e tan kadhachaa turte sun ta kadhachaa jirtu tana rabbi sirraa haa qeebalu. Du'aayii ta'e rabbi sirraa haa qeebalu. Walumaanuu rabbi nurraa haa qeebalu. Rabbiin du'aayii ta'e san isinirraa haa qeebalu. Anillee rabbi narraa haa qeebalu. Atis ka amin jechaa jirtu kana rabbi sirraa haa qeebalu. Rabbi siif haa qeebalu boo. Kana maa qeebalu rabbuma. Rabbiin du'aayii teenya nu haa qeebalu. Teetis rabbi si haa qeebalu. Yaa ka amin jette. Du'aayii tee tana rabbi si haa qeebalu. Rabbiin balbala khayrii rabbi siif haa banu. Bakka ati deemtutti khayriin haa siif haa banamtu. Sharriin sirraa haa cufamtu. Gaddaa fi hiraar sirraa haa cufamu. Hamtuu rabbi sirraa haa cufu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jaalala isaa siif haa kennu. Sirraa rabbi haa jaalatu. Namarraa jaalate rabbi si haa godhu. Nama gartee irraa qeebala rabbi si haa godhu. Nama jaalala warra samii bira qabu, warra lafaa bira jaalala qabu rabbi si haa godhu. Ji'a ramadaanaa kanallee rabbi nu haa gahu. Warra gartee Makkaa Madiina soomanoo rabbi nu haa godhu. Yeroo takka 15 Makkaatti 15 Madiinatti warra gartee kanatti soomanoo rabbi nu haa godhu. Nama nuti jaalannu wajjin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuu fayyaa qabu, nuu qabeenya qabu, nuu imaana qabu, nuu waan silaa yaanne hunda qabu nama soomana kana duratti milkaawee achitti soomanoo rabbi nu haa godhu. Yaa kan bultii jaaruudhaaf irra deeffattee harkisi gabaabbate, qawaan fuutuun dhabde, riskii guddoo rabbi sitti haa kennu. Riskii guddoo rabbi sitti haa kennu. Riskii barakaa qabdu guddoo rabbi sitti haa kennu. Ta fuutus, ta imaana qabdu, ta jaalala beeytu, ta baallama guutuu beeytu, ta arraban dheeranne, yaa Allah, ta naamusa qabdu, rabbi sitti haa qabu. Tanuma ati feetu san, ta rabbi jaalattu, ta si jaalattu, ta maatii see jaalattu, rabbi siif haa kennu. Ati obboleettii Islaamaa tan heeruma feetu, ta yaa rabbi nama nagayaa na fidiyachaa jirtu, nama nagayaa hadiin qabu, ka naamusa qabu, ka mala gaarii qabu, ka qabeenya qabu. Hawaanati irraa feetu hunda qabu. Kasi dura rabbi jaalatu. Sitti fidee si haa gammachiisu. Kasi jaalatu. Ka jaalala siif kennu. Ka maatii tee jaalatu. San rabbi sitti fidee rabbi si haa gammachiisu. Nama gartee yaa ati hadiin barachuu jirtu. Barnoota kee. Nama yeroo dhiyoo keessa qayyabatee. Sammuu galfatee. Waan baratellee namatti dalagu rabbi si haa godhu. Barnootallee rabbi si haa laaffisu. Waan gufuu barnootaa sitti tahaa rabbi sirraa qabu. Gufuu barnootaa tasitti haatu. Tabarnoota sanirraa si deebiftu rabbi sirraa qabu. Boona rabbi sinirraa qabu. Tuffiin rabbi sinirraa qabu. Nama tuffatu rabbi sin hin godhin. Nama if qabu. Nama jaalala beeku. Nama kabaju. Nama jaalala kannee jaalala fudhachuu beeku. Nama kabajaa fudhachuu beeku. Nama san rabbi sin haa godhu. Waa dhabaanis rabbi fuula namaa isin hin dhaabin. Waa dhabaan fuula namaa rabbi isin hin dhaabin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaa tanarrattis isin hin xiqqeessin. Akhirattillee isin hin xiqqeessin. Rabbiin xiqqeenya nu haa lagu. Gatii rabbi nutti haa godhu addunyaa tanarrattillee. Walumaanuu anaa fi si kan na daawwachuu jirtu kanallee gatii rabbi nutti haa godhu. Warra addunyaa tana keessatti milkaa'illee rabbi nu haa godhu. Aboo rakkoo ta'e rabbii beeka. Ati kana laalu jirtu kun dhiiraas ta'e dubartiis ta'e rakkoo ati keessa jirtu rabbii beeka. Arra booda rabbi rakkoo sin garsiisin. Aboo jaalala si jirtu rabbii beeka. Nama jaalattu san rabbi siif haa kennu yoo khayrii sii qabaate. Yoo khayrii siin qabaanne rabbi sirraa haa deebisu. Nama khayrii siin qabnetti rabbi sin laffaasisin. Dhiira khayrii siin qabnetti, dubartii khayrii siin qabnetti rabbi sin hin laffaasin. Warra khayrii walii qabu. Addunyattis, akhirattis, warra san rabbi walitti haa fidu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ji'uma ramadaanaa kana duratti bultii bareedduu rabbi siniif haa kennu. Yaa warra dhiiraa yaa dubartii bultii bareedduu ta jaalala qabdu, ta nyamnyamii hin qabne, ta hiraar hin qabne, ta gadda hin qabne, ta wal jibbuun keessa hin jirre, ta wal tuffachuun keessa hin jirre, ta hamtuu walii yaaduun keessa hin jirre, ta wal kabajaa qabdu, ta wal dhageessan, ta wal jala deemtan, bultii bareedduu, ta namnillee irraa ajaa'ibu, bultii gaarii rabbi isiniif haa kennu. Bultii goggoyduu qofa osoo hin taane ta jaalala qabdu, ta maallaqa qabdu, bultii diinis qabdu,
sigaltee tafayyaa qabdu waliin rabbi isinitti haa kennu waliin toltii waliin rabbi isinitti haa kennu jaalalaas fayyaas qabeenyaas imaanaas diinis ilmaanis diin qabu ilmaan saaliyaas rabbi isiniif haa kennu bultii teessan tabarakaa qabdu rabbi isinii haa godhu manas rabbi isinitti haa godhu yaabbii rabbi isinitti haa godhu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bilisummaas rabbi isiniif haa kennu bilisummaa rabbi isiniif haa kennu biyya teenya biyya nagaa rabbi haa godhu biyya too'inni keessa laleessu biyya jaalala qabdu biyya tokkummaa qabdu biyya gabrummaan keessa hin jirre biyya bilisummaa qabdu biyya namni keessatti wal jaalatu kan namni wal dhaga'u biyya kasii rabbi nu haa godhu rahima waltiisa rabbi walaa taasisu rabbi walaa jaalachiisu kawal jibbees rabbi walaa jaalachiisu kawal jibbee rabbi walaa jaalachiisu kawal jibbee walaa jaalachiisu kawal jibbee rabbi walaa jaalachiisu rahima wal jaalatu rabbi haa godhu ollaa wal dide rabbi walaa taasisu jaarsaa jaartii warra wal fuudha kawal dide rabbi walaa taasisu isin warri bultii qabdan bultii teessan takka deemaa takka sukkaraa rabbi isin haa godhu ta jaalala qabdu bultii mi'aa qabdu ta imaana qabdu ta sodaa rabbii qabdu ta wal dhagee'uu fi wal kabajuun keessa jirtu bultii gammachuu qabdu rabbi isiniif haa godhu ilmaan ka qabdan ilmaan isinii haa qaceelchu kan hin qabne ilmaan diin isiniif haa kennu ka qabdan ilmaan keessan ilmaan diin rabbi isiniif haa godhu guyyumarraa kana keessatti rabbi isiniif haa qeebalu rabbiin dandeettii qaba waa hunda isaan namaa kenna riskii isaan namattis bal'isa kanama dhibbisuusisa beekumsaa isaan namaa kenna kanamarraa deebisuusisa fayyaa isaan namaa kenna kanamarraa fudhatuusisa waa hundinuu harka rahmaan jirti khaznaa isaa rabbi isinii haa banu khaznaa isaa rabbi isiniif haa banu khaznaa fayyaadhaa ta beekumsaa ta qabeenyaa ta fayyaa ta waa hundaa rabbi ta imaanaa rabbi isiniif haa banu amiin nama keenya kan du'ees rabbi jannataan isaan haa gammachiisu firdoos keessatti nama islaamaa hundaa'u achitti illee nama wajji gammadu rabbi nu haa godhuuti amiin وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين